Galatoomi baqqe bara hunduu adurree ta'e gogaa leencaa uffattee qarriffaa naachaa gidduutti boonte du'a tuffattee osoo yakkan qabaatin mana gidiraas galtee qabsoon maal akka ta'e kaa'oo dhalootaa falte dhugaa sabaa barbaaduuf halkan guyyaa dadhabdee eegumsa rabbii keessaa guyyaa har'aa dhaqqabde hojiin kee dhaloota qara akka eebbaaf gorsaatti gidiraa miiqa tarte kan mul'atuuf dhoksaatti saba kee osoo hin ganin lafa qannoo bal'ootti huuba qoonqootti taate warra sanyii jallootti osoo millattee laalin miidhamaa fi caba kee bultiif jiruu kee gattee tajaajilte saba kee lafti keenya lafee keenyaa jettee dhalootaaf keessee fala galatoomni siin jenna kabajatu siif mala dhalootaaf adda baastee daandii dhugaatiif dharaa hidhaadhaan gidirfamtus gabbaruu didde garaa oolmaa kee hundumasaaf dhaloonni si galata guca ati keessee tarteen baqqeen kuma dhalata guddicha kaayyoon guddaa ulfaataa akka arbaa dhaloonni sin galata obbo Baqqalaa Garbaa kana booda sin argin miirri dararaaf aarii abbaa dhaloota qube yeroo boqonnaa dhageessaa silaa gaafa dhugaa kootii dhaga'uun sitti cimaa garuu immoo hanin dhiisu dirqamaanan sitti hima ingirdaada facaaftee callaa guurrachuu feetaa waan barreen jijjiiramne achumatti hafu seetaa gaafa gammachuu keetii gadda namaa kolfitee akka inni hin qorretti madaa namaa orfitee gaafa dabareen geenyaan safarattu gatii kee maalin balleesse jedhii of gaafadhu badii kee namuu gatii isaan dhabu kan dadhabee hiraare bu'aa dadhabbii ofii silas dhabuun jiraare saamichaaf manaa baatee abbaa qe'ee tuffatta maafan du'uu dhabeedhaa fi huccuu gaddaa uffatta ingirdaada facaaftee callaa haamuu feetaare qoree of jala dhaabdee dallaa ta'a seetaare yeroodhaaf baala raasee tarii si abdachiisa qoree dhaabdeen abdatin dhiiga si kaffalchiisa. Anumti kun eenyu gaafii yeroo baay'ee sammuu kiyya qoru an kun dhagaadha moo tarii bokkaa soru tarii rooba ta'een abaaboo biqilchaa tarii immoo gowwoomeen du'aattan ililchaa tarii ayyuu ta'een saba koof waa buusaa moo waraabessa ta'een lammii kootti yuusa beekaa namaan ta'a yookaan moo beekamaa yookaan mootii ta'een qawweedhaan eegamaa dhalootachii dhufuu waanan buusaa bu'aa moo nan gatamee du'a fardaa du'a. Gaafa fuulli kan koo biyyoon aguugame seenaan koos ni badaa tarii daguugame anuma qofa moo hunda sammuu nyaata ati hoo ani eenyu jettee of gaafattee laata anumti kun eenyu gaafii waggaa meeqaa maaloo naaf deebisi sammuu koos in eega seenaan koo maal ta'a har'aa miti boruu an kun dhagaadha moo tarii bokkaa soru. Malees jira namni dhangaa laphee kootii osoon si nyaachisu furtuu onnee kootii osoon si baachisu mirgaa bitaa goree osoon si kunuunsu mucaa dhabaa godhee osoon si uruursu daandiin si argadhuun lilmoon dhagaa uree siif abjuu fakkaatu sanaaf dhugaa ture abjuu dhugaa fakkaatuun erga aarsaa na baasiste dadhabbii koo hunduma gatiin ala taasiste jaalalan qotee dhaabe gubbee keessa kolaafte nama cubbuu na gootee imimmaan koo lolaafte haa ta'u erga jette agartuun dhangalaatus bakki ijaa hin baddu yaadannoo nan jiraadha adeemuu keetti hin gaddu silattuu yoo baay'ate namatti hadhaa adammii karaa nagaarra deemi si malees jira namni. Fakkeessituun jibba gaafa lubbuudhaan darbe dhufteen urgufii waalluu arruma osoon jiruu qulqullummaan na jaallu jiraa kiyya jibbitee osoo naaf keessuu kiyyoo ergan du'ee boo'uun kee narraa urgufaa biyyoo. Du'a kiyya dhageessee na awwaaluudhaaf kaachaa boolla kiyyarra teessee yaafta imimmaan naacha gaafa lubbuudhaan jiru kan hin beekin bu'aa koo ergan moofaan marame nan urgufin du'aa koo kaleessa naman taatuu jettee osoo na hadheessitu gaafan du'e na faarsuu dhiisi yaa fakkeessitu jiraa kiyya jibbitee du'a ollatti waamaa gaafan du'e yaadannoof naaf hin qabsiisin shaamaa gaafan lubbuudhaan jiru galatoomiinuu qooda homaa bu'aa naan qabu yaadannoon du'a booda. Jiraa kiyya jibbitee du'aa koon faarsin dhibbaa ka'ii gammadii sirbi an fakkeessituun jibba. Namummaan kee jabeenya bar tokko mootii taatee hundumaan kabajamta bar tokko ergamtuu taatee hundumaan kabalamta bar tokko qananiitee hunduu siif ka'anooru bar tokko immoo rakkannaan si dubbisuu iyyuu kooru ati garuu abbaa qabeenyaas taatu hiyyeessa erbeen moofaa barri bakkatti naftuu beekulee waaqaatu oofa. Namummaa keen dhoofsisin fiddee toora qabeenya ulee namummaan darbin namummaatu jabeenya. Gaafuma deemuuf kaatu galma xiiqiif kaayyootti gatii guddaa kaffalta biran geessu laayyootti
Gufuu dha'ee si darba qoree sitti dirama. Daandii sitti cufuudhaaf baalaaf mukki cirama. Wanti yaadde fagoodhaa atoon qaqqabduu sobaa. Waan siif hin danda'amneef maaliif danfi kee cophaa. Dhiisi hin eegalinii ammumaan biraa hafii. Addunyaa yartuudha mataa kee nagaara fi jedhee warra si gorsuuf ijaaf gurra kee cufi. Oduu namaatti dhiisi imala keetti fufi. Natakaaluudhaaf jettee harkan laatiin hubatti. Qormaanni yoo baay'ates hin deebi'in duubatti. Erga ofitti amantee baafattee karoora kee hanga galma keessatti itti fufi joora kee. Umuriin shamarree maaliif hin dabaluu? Deebii sirrii argachuuf bara meeqa qirqinnee hanga irraa deebii dhabne akka gaafii finfinnee. 30-40 kan jedhu argitu akka waan hidhamte 20 darbitu. Gaafii gadi bu'a mana 18 tarii maashina reegaatu jala jalaa badeeti. Gaafiin dhiirotaatiif deebiin shamarranii maaf waliin simanne 50-40 maaliif hin himanne. Mucaa tokko bareen waggaa 4 duraa koo 4 dabalee kan sheechuma tura. Baranas gaafannaan sanuma naaf himte 21 moo jennaan na ildiimte. Ijaariin na laaltee funyaan ishii footee lamarraa irriftee 19 goote. Maal taate giiftii koo keemmoo gattilmaamee jedhee yoon gaafadhu jedhimeenaan jette namatu na waame. Osoo xiqqoo turteen ooltu na kabalu umuriin shamarree maaliif hin dabalu. Baruma baraan teenyee maaf mataa wal nyaanna. Gaafii keenya deebisaa deebii gahaa barbaanna. Miilli kaayyoon gufatu namni haqaaf imalu hin lakkaa'u gufuusaa. Kufteettaa yoo jedhanis hin amanu kufuusaa. Qormaan nagam baay'attee yoo taates callaaxaa fi galma gonga'u jedhee ofitti nuumu gaafii. Rukutamus dhiiga cobsaa madaa ofii suphee dhoksaa. Sareen dutteef dhagaan darbu mirga namaa taakkuun sarbu. Hin mul'ata hin dhokatu gadin taa'u hin boqatu. Qoreen dirus gufuun dha'u abdii kutee kufuun ka'u. Dhageettii biraa dhabee hunduu karras cufatu. Oolee karaarra bulus miilli kaayyoon gufatu. ፍቃድ ሀገር ሰው ከሀገር ሲወጣ ባህር ተሻግሮ የማታውቅ ተስፋ ይዞ በአእምሮ ዛሬ ብሰደድም ሁሉም ነገር ጥዬ አንድ ቀን እመጣለሁ ኑሮኝ ተሻሽዬ ብሌን ወጣን እንጂ ትቴን ሁሉም ነገር ርቆ የሚኖረው ይናፍቃል ሀገር። እንዴት ነሽ ሀገሬ ሊያሽ በህልሜ አንድ ቀን መጥቼ ምድርሽን ስሜ ወፎቹ ሲበሩ ወንዞች ሲፈሱ እርሻሽን ሲያርሱ ማየቱ ናፈቀኝ ምድርሽን ጸጋ እማማ ሀገሬ ጋፍ ቶኮ ሲነርጋ ፍቅርሽን በአፍ ችዬም ባይናገር ርቆሽ የሚኖረው ይናፍቃል ሀገር ርቆሽ የሚኖረው ይናፍቃል